Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa, BBS irraa oduu oolmaa Oromiyaa isinitti hima. Ani oduu oolmaa Oromiyaa wajjin Siraa Sabaati. Sirni awwaalchaa Haacaaluu Hundeessaa bakka dhaloota isaa magaalaa Ambootti akka raawwatu fedhii fi murtii maatii ta'uu obboleessi isaa Habtaamuu Hundeessaa BBCtti hime. Weellisaa Haacaaluu Hundeessaa erga Wiixataa darbee ajjeefamee booda eessatti awwaalamuu qaba yaadni jedhu irratti mormiin dhalateetii ture. Namoonni jaalalaa fi mararfannoo aartist Haacaaluu Hundeessaaf qaban Finfinnee walakkatti awwaalamuu qaba jechuun kan falman yeroo ta'u, mootummaan garuu Ambootti awwaalamuu qaba yaada jedhutti cichuun garas geesse. Sababa kanaanis erga reefi humnaan gara magaalaa Finfinneetti deebifameen booda Jawaar Mohammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee namoonni 35 poolisii federaalaatiin to'annoo jala ooluu poolisiin federaalaa mirkaneesseetii jira. Reeffi Haacaaluu Finfinneetti awwaalamuu qaba sababa jedhuun kaleessa qe'ee maatii Haacaaluutti namoonni 5 rasaasaan rukutamanii tokko lubbuun darbeetii jira. Maatii Haacaaluu keessaa tokko kan ta'e eessumni Haacaaluu miidhaa irra ga'een lubbuun dabarteetii jirti. Obboleessi Haacaaluu akka jedhutti, Haacaaluun uummata Oromoof qabsoo guddaa taasisaa ture. Aarsaa guddaa kafalee jira. Har'a garuu reeffa isaa illee awwaalachuu dadhabuun hanga kana rakkachuun keenya guddaa na gaddisiise jedhe. Gaafiin Haacaaluun Finfinneetti haa awwaalamuu jedhu uummanni kaasu hammeenyaa fi miti kan jedhu obboleessi aartisti Haacaaluu Hundeessaa Habtaamuu Hundeessaa, ta'us kana kan murteessu maatiidha jedhe. Haacaaluun maatii qaba, haati warra isaatis jirti. Nu waliin osoo hin mari'atin namootni Finfinneetti awwaalamuu qaba jechuun sirrii miti jedhe. Yaada kana mormuu baannus, erga du'ee sababa kanaan reeffi isaa boqonnaa dhabuun hanga kana rakkachuu hin qabu ture. Kun baay'ee na gaddisiisee jira jedhe. Garuu yaada kana jaalatanii kan kennan osoo hin taane humnoota mootummaa Itoophiyaatiin dirqisiifamuu malu jedhamaatii jira. Haacaaluun yeroo lubbuun jiru tasa yoonan du'e magaalaa Ambootti malee na hin awwaalinaa jedhee ture jedhe Habtaamuun. Kanaaf yaada kana dhaammannoo isaa fi murtii maatiin Ambootti awwaalamuu akka qabu murteessuu kan dubbate Habtaamuun. Ajjechaa Haacaaluutiin wal qabatee mormii Oromiyaa godinoota garaagaraa keessatti dhalateen yoo xiqqaate namoonni 80 ol humnoota mootummaatiin ajjeefamaniitii jiru. Humnootiin mootummaa maatii aartisti Haacaaluu Hundeessaa dirqisiisanii reeffa ilma keenyaa fedhii fi murtii keenyaan Ambootti akka awwaalamu murteessine jedha dubbadhaa jechuun dirqisiisanii jedha odeeffannoon keessaa bahu. Abbaan aartisti Haacaaluu Hundeessaa obbo Hundeessaa Boonsaan sirna awwaalchaa irratti gurbaan koo dhugaa dubbate jedhan. Ilmi koo waan beeku dubbate, torbaan isaatti ammoo ajjeechaa isaa dhagahe jedhe. Dhiigni mucaa kootii dhangala'ee akka hin hafne waaqanaaf kadhadhaa jedhe. Guutuun dhaamsa isaanii akka itti aanutti dhiyaata. Yaa Amboo, yaa biyya koo, kan abbaatu hangafa koo taatan abbootii koo, kan hiriyaa koo taatan hiriyaa koo, kan immoo haadha koo taatan haadha koo, yaa biyya, waan ayyakke hin beeku. Mucaan koo dhugaa dubbate malee wanti inni balleessu hin jiru. Gaafa inni dubbatu taa'een dhaggeeffadhee, dhugaa waan beeku dubbate. Torban isaatti ajjechaa isaan dhaga'e. Waan inni yakke waan beeku amma ammaatti. Wanti isin kadhadhu, ani baay'ee dubbadhee waan an fedhu hin qabu. Mucaa koo dhabeera. Wanti isin naa kadhattanii dhiigni mucaa kootii akkanatti dhangala'ee akka nafne Waaqa naa kadhadhaa, Waaqa naa kadhadhaa, Waaqa naa kadhadhaa. Wayita isaan kana jedhanitti namoonni muraasni achitti argaman miira gaddaan liqimfamanii turani. Miseensonni paartii Koongirasii Federaalistii Oromoo ajjechaa Haacaaluutiin wal qabatee hidhaman mana murtiitti dhiyaatan jedhame. Jawaar Muhammad, obbo Baqqalaa Garbaa fi kanneen isaan waliin hidhaman mana murtiitti dhiyaatu isaanii maddeen biyya keessaa gabaasaniitii jiru. Namoonni kunneen jiddugala galma aadaa Oromootti aangawoota mootummaa olaanoo walga'ii irra turan ajjeesuun ajjechaa Waxabajjii 15 kan bara darbee irra deebisuuf yaalii godhanii turanii jedhee koomishiniin poolisii Finfinnee ibsa baaseen. Dabalataan reeffa Haacaaluu humnaan gara Finfinneetti akka deebi'u gochuun miseensi poolisii Oromiyaa tokko ajjeesuunis himatee jira. Ajjechaan namoota 87 amma duras dhimma kanaa waliin kan ilaalamu ta'us itti dabalee ibse. Akka gabaasa ENA'tti ammoo guyyaa har'aa yeroo mana murtiitti dhiyaatanitti guyyaan qorannoo dabalataa irratti gaafatame manni murtii hayyameetii jira. Mootummaan Itoophiyaa abbaa irrummaa ija baasetti tarkaanfatuun namoota muummee ministeeraa ummata biratti akka fudhatamu taasisan adamsee hidhuun gantummaadha jedhu rogeeyyiin. Kun ammoo adeemsa muummee ministeeraa ganna 2 caalee daran gabaabsuu mala jedhameetii jira. Jawaar fa'aa irratti qorannoo dabalataa beellamni biraa qabamee jira. Oduma wal fakkaatuun ajjeechaa Haacaaluu Hundeessaa keessaa harka qaban jedhamanii kanneen shakkaman namoonni 3 to'annaa jala oolfamanii turan har'a mana murtiitti dhiyaataniitii jiru. Kanneen ajjeechaa suukaneessaa Artisti Haacaaluu Hundeessaa irratti raawwatan jedhaman maqaan isaanii kan ifa hin taane dhiironni lamaa fi dubartiin takka har'a mana murtiitti dhiyaatuun isaanii maddeen gabaasaatii jiru. Namoonni shakkamanii murtitti dhiyaatan guyyaan qorannoo dabalataa guyyoota 14f beellamni qabameefii jira. Magaalaa Finfinnee keessatti raayyaan ittisa biyyaa kashlabboota magaalaa waliin ta'uun dhalattoota Oromoo irra miidhaa geessaa jira jedhame. Raayyaan ittisa biyyaa wabotuu magaalaa seene sababa jedhuun dhukaasa dhukaasuun magaalaa jeeqaa jira jedha jiraataan magaalaa Finfinnee irraa BBS'f yaada laate tokko. Humnoonni mootummaa namoota qaban akka malee reebuun miidhaa cimaa dhalattoota Oromoo irra geessisaa jirus jedhame. Daandiileen gurguddoon kallattii garagaraatiin magaalaa Finfinnee seenan ammas akkuma cufamanitti jiru. Akka odeessa boodana nu gahetti humnootiin mootummaa ummanni daandii cufe akka banuuf humnaa ol fayyadamuun miidhaa cimaa geessaatii jiru. Namoonni hedduunis rasaasaan rukutamaniitii jiru jedhame. Akka ejjennoo ummataatti hanga Obbo Jawaar Mohammad, Baqqalaa Garbaa fi Oromoonni hidhaman martii hiikkamanitti daandiin banamuun hin jiru yaada jedhutti cichaniitii jiru. Harargee Lixaa magaalota garaagaraa keessatti mormiin uummataa akkuma itti fufetti jira. Haaluma wal fakkaatuun magaalaa Galamsoo keessatti humni addaa poolisii Oromiyaa baay'inaan bobbaafamee bakka jirutti kaleessaa kaasee mormiin uummataa haala hamaan itti fufee jira. Magaalaa Galamsoo keessatti lubbuun nama 3 dabartee kan jirtu yoo ta'u namoonni hedduun miidhamaniitii jiru. Mormiin kun magaalota akka Baddeessaa, Galamsoo, Ciroo keessatti bifa adda addaatiin geggeeffamaatii jira. Humni addaa poolisii Oromiyaa baay'inaan Harargee Lixaatti bobbaafamee reebicha hamaa uummata irraan gahaa jira jedhame. Harargee Bahaa Aanaa Dadar keessatti ammoo har'a qofa namoonni 2 kan ajjeefaman yeroo ta'u kaleessa ammoo namni tokko rasaasaan madaaheetii jira. Namoonni hedduun gaaratti galanii jiru kan jedhu namni achirraa dubbisne tokko jala dhaqanii rasaasaan nama fixaa jiran jedhe. Godina Baalee magaalaa Roobee keessatti yoo xiqqaate namoonni 11 ajjeefamuu jiraataan BBS'f yaada kenne tokko hime. Hiriira guyyoota lamaan darban keessa geggeeffame irratti raayyaan ittisa biyyaa humnaa ol fayyadamuun uummata hiriira nagaa bahe irratti rasaasa roobsee miidhaa kana dhaqqabsiise. Mormii kana irratti namoota 11 ajjeefamaniin ala kanneen biraa 20 ol madaa'uu jiraataan kun himeetii jira. Yeroo ammaa haalli jiru yaaddessaadha kan jedhu namni kun raayyaan ittisa biyyaa magaalaa keessa naanna'uun qeerroo fi namoota nagaa hedduu reebaa fi hidhaa jira jedhe. Magaalota godina Baalee keessatti haalli wal fakkaataan akka jiru illee maddeen gabaasaatii jiru. Bifuma wal fakkaatuun magaalaa Agaarfaa keessatti humnoonni mootummaa akka malee nama reebaa fi hidhaa jiru jedhamaa jira. Hanga ammaatti yoo xiqqaate namoonni 70 ol kan hidhaman yoo ta'u mana barumsa sadarkaa lammaffaa Agaarfaa mana hidhaatti jijjiirame jedhame. Namoonni hidhaman nyaata gahaa illee argataa akka hin jirre namni BBS'f yaada kenne tokko dhaameetii jira. Dararaa humnootii nageenyaa irraan gahan jalaa namoonni hedduun gaaratti baqatanii akka jiran odeeffanneetii jirra. Tolee kabajamtoota jaalatamtoota keenya odeeffannoon haala oolmaa Oromiyaa irratti qindeeffanne kana fakkaata gama ogummaa kaameraa fi editaraatiin kan na faana ture Abdii Jamaalii gama kiyyaan turtii gaarii. Olmaan kee tulfaatee ka'anaaf feenaa.